Mee zambii namni hin salaanne baatee deemu laala. Waan inni qiyaamaa fuula Rabbiititti waliin rakkachuu hedu laala. Salaanni shanantuun haga taaniititti, jum'aan haga jum'aa torbaaniititti, Ramadaanni haga Ramadaana waggaatitti zambii jidduu tana jirtu mara dhiiyxi jedha Rasuulli Rabbii, Aleyhi salaatu wassalaam. Waan zambii gugurdoo irraa gabrichi fagaate. Zambii gugurdoo sani ta nu ardha qallabaa ittiin bulaa jirru. Zambii gugurdaa. Haraamni zinaa sharii'aa Rabbiititti eeybii irraa isa hangafaati. Namni amma qallabaa ittiin bula. Waan kana al'oollaan namni, namninuu isatti hin himin, nama khasaaraa tayuu of haa hubatu. Dhiiga banii Aadam gad naquun, horii namaa nyaachuun, irdii namaa balleessuun, waan ar'a qallabaa namni ittiin bulu. Hagamii hagam namni ma'ruufaan horii namaa liqeeffatee, guyyaa galchu godhee liqeeffatee wagid namaan jedhaa jiru. Maal godhaa namni itti hima? Khasaaraan duniyaa fii aakhiraa si qabatee atuu beeki. Namni irdima namaa kotaa kotuun hujii isaa ta'e. Gurruma kee arama inni idmee? Bakka ati oolte, bakka ati bulte, karaa ati baate, yoo duroomte maa duroome, yoo hiyyoome maa hiyyoome, yoo makiinaa bite maaliin bite, maaliif bite, ka gurgure maa gurgure, kanuma arama inni kotaa kotaan isaa kana malee akka afaan isaa waan biraa hin dalagu. Nama hin tuqinaa nama dhiisaa. Haa dalagatuu namni. Namni haa qotuu dhiisaa. Namni haa bocatuu dhiisaa. Namni haa bobbaafatee galfatuu dhiisaa. Namni haa bitatee gurguratuu dhiisaa. Shari'aa Rabbiitiin waan inni saankesse yoo argite itti siqii qeensaan qabiinii itti himi. Maali akkana nama kotaa kotuun? Horii ambaa nyaatanii garaan gayatanii galchuu diduun maa inni? Gizee gadabiidhaan akka nama galchuu dandahuu fuudhanii horii namaatiin dalagachuun maali inni? Kaleessa hintala nikaaha hin qabne buttaa jedhanii haraamni zinaa deemuu ture. Ilmi barakaa qabu da'otti sin dhalatin jedheen Rabbi. Ka jaarsummaa buttaa taa'ellee, ka hintala butee galeenillee, ilmuma hintala buttaa irraa dhalate, ka ijoollee nikaahan siree gubbatti dhalatte kanaan waliin mihraaba kana seenee amba salaachisu eennuun dhageettan mee natti? Ilma gudeeddaa haraamaatiin dhalate ebalu jedhaa hima mee. Ebalu jedhaa hima. Hintala nikaaha Muhammadiin ala qamisiin isii saaqame. Intala dubartii nikaaha Muhammadiin heerumte waliin barakaaf gabbinnaan saffaa ooltee galte ebalu jedhaa himaa mee. Akka gaafa gurbaa sanitti os seente jaljalte galgalli qabrii isii qabe. Homittuu hin bu'in jedheen Rabbi. Nagayumaan muratte ulee ittiin kasaartu ka saani moonatti isiin dhalleen, saani moonatti isiin dhalu, ka facaafate barakaan qabu, ilmi dhalan hin ergamuuf. Homittuu hin bu'inin Rabbi irraa isaa tare. Amma sadarkaan haraamaa ol ka'ee sadarkaa niitii nikaahaa fudhachuu irra jira amma. Sadarkaa niitii nikaahaa. Nikaaha osoo ofirraa qabdu nama jala taruu irra jirti amma. Eessaa ay duude kuni balfi akkanaa? Qoshaashummaan akkanaa? Haga namni ati nama salphinnaati siin jedhu maal gootaa eeyda? Atuu beeki waytima waan salphinnaa dalayde Rabbi si salphise. Nama karaa shari'aa Rabbiitiin fuudhu. Namni hintala dhale haalaa itti bahee horii baasuun ka ajabaa, wal cinquun musiibaan adda addaa ka ajabaa, akkanumatti walirraa simatee hintala warra ebaluutii gadii tiyya jedhe. Tiyya ta warra ebaluutii gadii jedhe. Osoo akkanatti oofu Rabbiin dagatee shari'aa Rabbii dagatee laga dhaqe. Salphinna hiriyyaa hin qabne. Waan dubartiin gadaa Nabii ta sahaabaa ittiin hin heerumin, waan dubartiin taabi'aa ittiin hin heerumin, waan dubartiin atbaa'uttaabi'iinaa ittiin hin heerumin, uffata namni isa karaa godhe eennuu hin beeyne. Horiin guddaan itti bahee fuudhamee hintallii Islaamaa ittiin heerumaa jirti. Abbaan horii kanaa gaafa si qabe waan himtu situ beeka. Abbaan horii uffata kanaan ati kireeffattu. Veeloo bira geennaan dhaame Ibraa Ifaan dhageettanii mee? Amma dhageettanii? Veeloo bira geennaan dhaame. Anaa fi Veeloon karaa tokko hin baanu namni jettu dargaggeessi harka kee ol qabi. An wayta sanuu haguma gurraa ol fuudhe way jetta. Maal jettan? Kuni kulliin hasbaan lafa tana guute Rabbiin dagachuu. Rabbi dagachuu irratti ragaadha kun. Rabbi dagachuu irratti ragaadha. Namni Rabbiin yaadate, namni Rabbiin quba qabu waan arge hin nyaatu. Waan argen dhugu, bakka argen dhaqu, waan argen godhatu, hagaan kolfa, hagaan taphata, haga daadeen isaa mul'atu, qaarriffaan isaa mul'atu, afaan baneen kolfu. Maaliifi jennaan Rabbii jiru gammachuun zalaaqii miti. Rabbii jiru naasuulleen zalaaqii miti. Rabbii jiru gammachuun zalaaqii, Rabbii jiru naasuulleen zalaaqii miti. Nama Rabbiin ofirratti bir'atee, Rabbiin ofirratti yaadatee waan hin taane mararraa duubatti deebi'ee rakkoo fi dhibdee isaa kullii Rabbi gamadatti deebise Rabbi nu haa taasisu.